Gaaddisaatu subscribe. Egaa hordoftoota keenya walitti deebinee jirraan kunoo saahiba kiyya qaalii fi kabajamaan gaa kunoo na biratti argama. Mee egaa maqaa isaa guutuu fi waa hundaa'uu isumarraa dhageenya isa wajjin turtii gaariin isiniin jaa. Sheekha, baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eegdan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Mee egaa hordoftoonni keenya kallattiidhaan gaa si daawwataa jira. Anis haala siyaasaa, haala biyya keessa jiru ammaa kanarratti waliin mari'anna jeetiin gaa isaan Baay'ee baay'ilameetiin jira. Gaa akkan baay'ilamni kiyya sanis gaa akka wanni hin taane mee gaa isinii wajji wal isin garsiisee jira. Gaarii gaarii, maashaallah. Ayyee. Akkasii. Ani maqaan kiyya Bariisoo Juneediin naan jedhani. Ayyee. Jiraatuma naannoo Oromiyaati ammaa fi asii bakkuma agartee karaa daree kanaan jiraadha. Ayyee. Yeroo hedduu dhuga jettee haalli qilleensaatii fi jireenyi biyya tanaa kun yeroo hedduu itti rakkatee bu'aa bahii kan itti bahu, kan lafa itti cabu uummata musliimaati. Ayyee. Protestii yookaan goonni biyya tanaa goota musliimaati. Goonni kun ni dhoofama. Gizee yookaan yeroo bakka siyaasaa dubbiin seenamte, siyaasaa keessaa ulamaa keenya xixaa yookaan gurgurdoo itti kaayanii isaan dhokeessaa turan. Kanaafuu waan bareedduudha irratti jechuudhaaf qophii itti seenuu osoo hin ta'in si dura waan bareedduudha, waan yeroo sana dubbatu qabamu na yaammattee dubbattee, maasha Allah. Mee asumatti gaa asumarraan gaara gaafii kiyyaatiin dabaraa. Akki jedhamaa jirutti hordofaan amantii tokko yookaan namni sheekaa tokko hanummaan fedhe haa ta'u, siyaasaa fi mootummaa wal ilaalu, yoo namni sheekaa tokko ka'ee waan tokko dubbate, alla sheen maa akkas jira, sheen inni siyaasaa maa seenaa maa kanaatu jira. Mee warra akkana joo kana irratti gaafii maal deebifta? Warra akkana joo kana maal jettaan mee? Maasha Allah, maasha Allah. Haasha jedha. Wanni inni jiru Ayyee. أولا الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، فإني أقول لها ونيني يعني سرك أبو namni tokko ifiif mo'awwal ta'ee jiraate yookaan garagalee jiraate, waan isaan hin malle fakkaanne jiraate, amantii isaa sana yoo wallaale, namni amantuma tanaafuu diina ta'a. Annaasu aduwwun limaa jawla bihi yaani ilmi namaa waan takka yoo waan isin beekne isiif adawwii ta'e isii diigaa isii diiga jechuudha. Amma inni akkana jiruus, ka ulamaan siyaasaa keessa seentu jiru kunis nama duraan qara'aa ture, ijoollee barattootaatiitu osoo galman gahin yaada yookaan summii warra lixaatiin magribiin as deebi'ee aalimni siyaasaa keessa seenu. Siyaasaa fi aalimni wal gitu. Haa ta'u, yaadni kun yaada sammuu isaanii keessaa madde jechuudha. Garuu akka shari'aa islaamaa keessatti aksar bil-Qur'aan annaka tara ani gartama Qur'aana keessatti hedduminaan. مثلا سورة بقرة أطول القرآن في آية القرآن السورة، سورة guddaa Qur'aana keessaati. Inni mataa isaatti siyaasaadha suuraan Baqaraa jechuudha. As deebi'ee ammallee inni lammaffaa Qur'aana keessaa wanti dubbatamu Nuux irraa kaasee ilaa Muhammad siyaasaadha jechuudha. Siyaasaa jechuun jalqabumaa hiikkaan kun hiikkaa jecha Islaamaati yookaan jecha lafzii Arabaarraa dhufe. Siyaasaa jechuun كما في كتاب الذي ألفها الشيخ، أنا نسيت اسمه، ولكن بقرة الإسرائيلية جاء كتاب نزل فيها ما يقول أبو الوفاء فان بن وقيل فان وأنجان: فالسياسة هي تدبير المعاش مع سنن العموم والعدل والاستقامة الذي لا يخالف الكتاب والسنة. سياسة jechuun isiin gaggaragalchuu jireenyaati. Jireenya tokko garagalchuu gartee karaa adliitiin, karaa yookaan wal qixxummaadhaa fi isa tokko miine isa tokko waliin kaasa. Gartee karaa gad dhaabbataa ta'e ammas adeemaa hin ta'in, karaa gartee ammas kitaabaa fi kitaaba yaanii Quraana baana, Quraana hin kallafne yookaan mormine yookaan sunnaan mormine jechuudha. Kanaafuu siyaasaan Ibn Aqil mataa isaatti wanni jee على المفعول الذي لم يسمى فاعله jechuudha. Siyaasa مثلا نقول سوس الإبل, horiin wal marate, horii walitti marame, horii wal caafe fa'i nama fakkeenyaaf jechaaf ka'a. Caafamiinsa kana keessa siyaasaa jira jechuudha. Wama dhabeeti eegaa laal midhaanuma dhabeeti kaa midhaan inni nyaatu jiru sun maa nyaataaf wali caafee wal haa malee horiin bilaash waliin dhaawu. Kuni siyaasaa wanni itti taatu biyya takka keessatti inni tokko tokko gizee miidhe yookaan yeroo miidhe, tokko tokko ol gizee ta'u yeroo ta'u fedhe, dirqama kun maal godha? Haqa isaatiif lallaba jechuudha. Ammas shari'aa islaamaa keessatti haqa lallabachuun. Waajibi numaa'u. Uma jiraati. Waay haaza amrul istiqlaa numaa waajiba amrii guddaa'u ta rabbi irraa taate. As deebi hiriira faadhaas akkuma ati nagaafachuudhaaf kaatetti hiriirri faanis shari'aa keessatti bakka guddaa qaba. Hiriira akkaataa itti ta'uu qaba ammas. Ani waan kana jeefi haqni islaama irraa fudhatameen baasuu deema malee islaama lola kaasuu fedheeti miti duulaaf. Islaama duulaaf kaasuu fedheeti miti. Islaama akka lola godhuu fedheeti miti. Islaamni ifa arku. Akkasitti bakka jiru san. Bakka jiru sun ifa arku. Amma raadiyaa yookaan hadhooytuun ilmaan ammaa warra nuti jiraannu Itoophiyaa kana keessa jirtu raadiyaa guddoon. Manaazila islaamni qabu dhorkamuu waan dhorkamne dubbanna malee kan qabne dirqiin fudhachuu hin deemnu. Wooma isii qabnu nu deebisaadha jechuu jirra waan ta'eef. Wama keenya jechuudha. Eeka. Wama fi gaafachuu. Eeka. Amma gaa yoon itti sii seene hiriiraas hiriira jechuun masalan naqul tasliif yookaan yoo fi hadasuma isaattu jechuudha. Tasliif jechuun awwal man salafa fi haadhi duniyaa ومن حلف وخالف على العدو نمني عدوي مرمي نمني هريرة بيدورة علماؤنا ودعاؤنا وأجلياؤنا خنا جرا خنا علماء غرغدو خنا خنا أكملت ربي رسول صلى الله عليه وسلم في آية الباري هنا يقول صدق المصادق المصدوق jechi guddaan hiriirri ittiin wanni inni itti dalagamuu qabu muraanni hiriiraa guddaan qasdiin kee mana namaa diiguu miti, nama gubuu miti, nama miidhuu miti, haqa fi ba'achuudha. Haqa fi ba'achuu immoo laa yudillaa ul jaaru bisu'in min alqawli illaa man zulim. Haadha maa yaquul. Bakka hiriiraa sunitti laa yudillaa ul jaaru bisu'in min alqawli illaa man zulim. Wanni jechi kun nu kannu sagalee ol kaasanii lallabuu rabbiin hin jaalatu jecha fokkotaadhaan bisuu'in baattii yookaan saaqumaan dhabdu baattiin bakka hundattuu haala gartee sagalee guddoo saahibaa taateen yookaan sagalee guddoon gargaarsifata haala taateen isti'aanaa gootee jechuu baatti. Rabbiin hin jaalatu ammoo akkamitti jaalata? Istisnaa irraa baasee jira. Illaa man zulimaa. إلا من كان مظلوما مغير صيغة نما زلم مملي خان سغلي الكاسي وان تكجچو ربين هنجالتو خنافو نمني زلمم موتي إسا زلمه موتuma isa zallametti ol kaasee rabbii isaan lallabate firra haqa isaa himachuu lallabachuu dhugaa dubbachuu haqa qabaa.